Naamusoonni armaan gadii kunneen salphaa isiniif fakkaatuu danda'u. Garuu jireenya keessatti naamusoota baay'ee barbaachisaa fi nama waliin jiraatuudhaaf ofiifis faayidaa guddaa kan isinii qabanidha. Naamusa lama qofa sitti himu. Tokkoffaa yeroo haxxifattan yookaan yeroo qufaatan afaan bantaniitumaan yookaan tokkoffaa yeroo qufaatan yookaan yeroo haxxifattan afaan keessan osoo hin qabatin akkasuma namarra gadi qufa'u. Namni gariin kamaal godhu jira nama isa bira jiru afaanumaan itti achi qufa'eetiin tuftuu afaan isaaniitii bahu afaan isaatii bahu mana kanama kaanirra buusu jira. Wanti akkana baay'ee jibbamaadha. Akka islaamummaatti maal gochuu qabdanii harka keessaniin yookaan uffataan waan dandeettaniin qabuu qabdanii jechuudha. Akka haxxifannaan keessan yookaan qufaan keessan nama biroo hin miineef jecha. Inni lammaffaan yeroo dee'attan yookaan yeroo deebifattan nyaata yeroo deebi'atan jechuudha. Yeroo sani namni gariin kamaal godhu jira akkasuma bakka nama isa bira jiru akka gadi deebifatu jira. Wanti akkana baay'ee jibbisiisaaf fokkataadha. Si keessaan wanti gubatee bahu hafuurri fokkataadha. Hafuurri fokkataan kun ammoo nama biraatiif maali? Dhibeedha. Kanaafi haga dandeenyeen qabatuudhaan yookaan harkarra kaa'atuudhaan yookaan akka hafuurri kun baheetiin nama biraa hin miine kallattii kamiinuu gochuu qabnaa. Wanti kunniin baay'ee salphaa fakkaatu garuu jireenya keessatti yeroo baay'ee hiriyoota biratti nama waliin jiraatan keessatti ka hariiroo fokkataa fidu waan kanaadha. Eeggadhaa nama eeggatu rabbi sinaa taasisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.